Rakkoon hin jiru. Nama Haa ajjeesu summii dhuguun fiigina. ታሞልሻል፣ ትሆኛለሽ። እሺ፣ እረፍት ብቻ ነው የሚያስፈልጋት እ? በእውነት ነው የምወደኝ። ይቅርታ አድርጊልኝ። ያው ተንበርክኬ ይቅርታ ይልሻለሁ። Summii dhuguun deemna. Amma illee taanaan akkas malee ofiin ajjeesu. Tole. Namni al tokkoon balleessa ni dhiifama. Maatii koo beekta. Ni beeka dhiifama irra. እንደዚህ ሆና ደግሞ እንዲህ መሆን ማድረግ የለብንም። መጨነቅ የለባትም። Qabeefi jira. Kanaafuu boqonnaa haa gootu ishee. አይዞሽ እሺ። በጣም በቃ በጣም ነው የደበረኝ። እኔ የመጨረሻ በቃ ከፍቶኛል። ከምሬ ነው የምልህ። እንደዚህ አይነት እንትን ሰርቼ አላውቅም። እኔ እንደዚህ አይነት ቪዲዮም አይቼ አላውቅም። Xiqqoo afaan ol dheedaa jira, baay'ee waan hin rifadhee fi viidiyoo hedduun hojjedhe. An kana dura irra deddeebiidhaan prankiiwwan akkanaa baay'ee isaa hojjedheen jira. Prankii akkanaa argee hin beeku tasuma jechuudha. Baay'ee rifadhe, baay'ee na'e, humnaa ol ulfaataa wanta akkanaa hojjechuun qabu ture. Dhiifama naa godhaadha. Natti hin baru waan akkasiin hojjedhu, yoo hojjedhees immoo I don't know, inni ulfaata dubbachuudhaaf iyyuu jechuudha. So maatii isaa wajjin dubbannee jirra, maatii ishee wajjin dubbannee jirra. Waan jiru isaan gara mana seeraa deemna jedhaniiti kan isaan baay'ee jibbaachisaa turanii, mana seeraa deemna jedhaniiti kan isaan lolaa turanii. Nuti maatii sayyaatti himnee wanta barbaachisu waan godhamu hundaayyuu dubbannee jirra. Gara mana seeraa akka isaan hin deemne jaarsota itti erginee jirra, xumurree jirra. Kanaafuyyuu amma sayyaadhaan bilbilaa dhufee inni waan jiru ishee wajjin dubbate, lamaan isaanii wal ta'an taanaan, walii galan taanaanii wanti kaan salphaadha jechuudha. Kan keenya baay'ee baay'een ulfaatu wanti san booda jiru. Kanaafuyyuu amma sayyaama bira bilbilaa jechuudha. Bilbilee inni akka isheen qorsa dhugdeeyyuu hin beeku. Kanaafuyyuu inni viidiyoo jalqabaa achitti waraabne sana gadhiisee jira. Quban qabu akka isiin asitti qorsa kana dhugdee jirtu jechuudha. Akka isiin dhibee ulfaataa kana dhukkubsataa jirtu inni hin beeku. Kun ammoo obboleessa isaati jechuudha. Obboleessa Sayidiiti. Kanaaf isuma bilbileen mee waan inni jedhu waliin dhageenya jechuudha. Isa gara kana waamna, lamaan isaanii akka walii galan taasifna jechuudha. Kanaaf direct garuma isaa bilbilli. የምን መድኃኒት? መርዝ ነው። መርዝን የጠጣችው ሰያ መርዝ ጠጥታለች። Qoricha dhugdee jirti. Si hin jaalladha ture jettee irra deddeebiidhaan asitti dubbataa turte, akka baay'ee si jaallattu ijoollummaa irraa eegaltee yeroo xiqqaatti itti qoosaa turte natti fakkaata, ani hin beeku waan isaa. Jechuun qortee sababa kiyoo. Sababa viidiyoo moo sababa? Sababa keeti kaa. Hin ulfaata haalli isiin keessa jirtu, otoo daftee dhuftee baay'ee natti tola. Hospitaala jirra amma. Hospitaala kilinika jirra. Dhugaan summii deemu. Nan amantuu ati, nan amantuu. Maal kan nama barakina deemu? Barakiinaa dhugde. Maal jala kanatti viidiyoon kanatti qabu keessa? Viidiyoo miti, si jaalatti siin jechaa jira mari. Viidiyoon maal rakkoo qaba maal? Maal wal beena biyya kana jiraatu isin kan asirratti biyya ijoollummaan taatee kan qabatee moo? Qaama ollaa sani kaa, yaa'u yeroo san ollaa turtanii miti reesi beetii, yeroo san maal maalatillee itti qoosaa turte. Uummanni qoosaaf dhugaa ta'ee osoo hin qabatin akkasatti moo? Amma maal turre? Amma baay'ee ulfaata wanti as jiru, maatiin isii as turanii an dhokadheen isaan ilaalaa ture. Maatiin isii ana waartu as jira beektee, obboleessi kan kee. Inni dhaga'ee wanti? Ee, dhaga'ee dhufee isa wajjin baay'ee wal lolaa turan maatiin isheetii fi ana waar jechuudha. Baay'ee ulfaata wanni as jiru, amma maatiin isii gara seeraa deemna jedhanii bakka xiqqoo in ulfaata wanti ture, baay'ee ulfaata ture. Waadaa kilinika waadaa jira. Kilinika waadaa? Qabalee ganda 11 hanii biraan, otoo hanii biran gahini kobiliin bal'aa wayii jira gara keessaa akka gadi fidu jechuudha. Ariifadhu tolesh. Tole tole. ድምፅህን ቀንስ። ሰዎች አሉ? አይ የሉም፣ ወጥተዋል። ይኸውልህ ያለው ነገር በጣም ነው የሚያስጠላው። እኔ ከምሬ ነው የምልህ እኮ ቢቀረጽ ምን ችግር አለ? ይቀረጽ በቃ ያስፈልገናል። Prank ሊሰርጉኝ ነው? ኧረ ምን prank ነው? አቦ ሲያስጠላ። ለምንድን ነው አንተ ሰውን የማትሰማው? ይህን ilaalla ammaati tasgabbaa'ii keessa seennee ati daftee otomaatiin isheen dhufini dhaqxee keessatti ishee dubbistaa isin lamaan walii galtanii yoo dhiifama sii goote dhiifama sii የምር የጠጣችሁ? አዎ የምር ነው። ለምን መገብታት እና የለቀቁትን ቪዲዮ ላጥፋት ቦዱ ፊዳ በት ቪዲዮ yoo haqee eegonsi makkanaa maaliif waraabda viidiyoo haqamuu qaba maal akka gadhiisu. Tokko gadhiisteerta kana nama bira ga'ee jira bara. Maaliif amma gara furmaataatti hin deemtu ati? Maatiin maal jedhan? Maatiin si kassasuu deemanii jiranii gara seeraatti haa dhiyaatu jechaa jiran inni immoo jaarsota ergee jira. Maanguddoo ergee? Maanguddoo ergee jiran. ምን እያሉ ቤተሰቦቿ? ቤተሰቦቿ ክስ እንከሳለን ምናምን እያሉ ነው። እኔ እሷ አንተ Amma akkam goone siin baateerti fayyitee? Otoo ati argattee dubbistee wayyuu ree. Mana keessa jirti. Tumamee ilaalla yoo ta'uu baatte. Maa qoostare. አዎ እንዴ አላመንከኝም እንዴ? እንዴ ወላሂ አናፈረም። አልፈልግም። አንዋር አውጣልኝ። አሁን ይወጣል። ተረጋጊ፣ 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 ተረጋጊ። ቆይ አንቺ ተረጋጊ፣ ከምሬ ነው ወላሂ እያልኩህ ተረጋጊ። ነፃ አውጪልኝ። ይወጣልሻል። ቆይ ቆይ ትንሽ ትንሽ ይወጣል፣ ይወጣል። ተረጋጊ። ቆይ እሺ፣ ተስገባይ ጋር እንባ ተስገባይ።